Amtu tuni abbooy sibaati jechuu dandeessa duba. Abbooy sibaati jechuu dandeessa, nama duba gartee biyya Itoophiyaa tana bakka fedheen seenee bakka fedheen bahu, abbaa fedhe shuumee abbaa fedhe shaaruu danda'u, abbaa fedhe ajjeesee abbaa fedhe godhuu danda'u, abbaa fedhe akka meeqatti qixaaxe duba garte. Abbooy sibaat jechuun Itoophiyaa jechuudha duba. Namticha kana huccuma inni uffatee itti qabame laala. Sifuma inni itti qabame laala. Yaa ilaahi, akkaatummaan isaa namtichi kuni rakkoo keessa jiraachuusaa, cinqii keessa jiraachuusaa, hiraar keessa jiraachuusaa si garsiisa. Namticha hayyoota meeqa biyyaa baase, ulamaa meeqa ajjeeyse, beekaa meeqa fixe, qabaataa Oromoo meeqa barbadeesse, lafarraa fixe duba gartee. Diktaatarummaa isaa maal jee akkaan si himu, akkam jee akkaan dubbadhu hin beeku duba gartee. Namticha san sifuma inni itti qabame laali wallaahi. Maali fokkinni akkana? Huccuma xurii inni uffatee deemu arkite obboleesso. Injiree meeqa ofirratti ajjeese Allahu a'lam. Kuni duba gartee gabaabumatti tilmaamuun nama dhibu, maal waarraa tilmaamani, kuni gocha nama zallamuuti kaa'inan man kaan. Ani lastu siyaasiyyan, an siyaasaa dubbachuu kiyyaa miti. Siyaasaallee deeggaruu kiyyaa miti. Abaluu fi abalu jechuu kiyyaa miti. Ammoo abbaan fedhe waan biraa bira kutee, qaallichi kun wallaahi diin keenya keessatti nu fattane dub. Qaallichi Sibahaat, Abbooy Sibaat jedhaniin kun dub. Qaallichi Abbooy Sibaat jedhaniin kun wallaahi diin keenya keessatti nu fattane. Silaa gootoonni akka Ahmaddiin Jabalfaan jiraachuu baatanii, qaata duba gartee irra hedduun namaa aqiidaasaa jijjiire. Isa namni ahbaashii nutti fidee fudhadhaa jee tokko isa mataa isaaniitii beeki. Ru'uusu zaalimiin, mataa warra zaalimtootaa, ka bakka deemuu sharrii meeqa hidhu duba gartee. Bakka meequ bakka deemuu duba gartee shiru maxaxu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkanatti duba gartee nu garsiise sifaa isaa kanaan. Waan fakkaatu arkitanii, fokkina isaa arkitanii waan fakkaatu. An hangaan shakku takkaan ga'e bar, saboo dhugumaan Abbooy Sibaati moo Photoshoppiidhaan jedhe. Man dhanna, eenyutu yaade Abbooy Sibaat akkanatti qabama? Abbooy Sibaat akkanatti salphataa eenyutu yaade? Walaakin ammoo nama ballama Rabbii dhugoomseef kuni waa takka keessa duba gartee waan nama ibsaan qabu. Inna Allaha la yumli lizaalimi hattaa idhaa akhadhahu lam yuflithu. Rabbiin nama zallamuuf qaba qabaaf, ammoo takkitti isa qabe harkaan baafatu. Bakkaa isa qaban harkitanii, goda namni ilmi namaa dhiisi bineensilleen keessatti jiraachuu sodaatu duba garte. Goda ilmi namaa keessatti ni jiraataa ja'amee hin yaadamne keessa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isa baas. Wallaahi kuni jechuma Nabi Muhammad dhugoomse laalime. Rabbiin zaalimaaf qaba qabaaf, nabiyyi keenya jee alayhi salaatu wassalaam. Hattaa idhaa akhadahu, wayta isa qabe, lam yuflitu, harkaan baafatu. Goda inni seene argite, wallaahi goda saniini goda sanirra hamaa osoo seene, osoo torban dachii jalatti kan dhokote taate, Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala gurra isa qabeeti isa baasa. Si galee moo akkam? Barnoota fudhadhu yaa akhi. Barnoota fudhadhu yaa akhi. Dammaqi yaa akhi. Yaa namticha nama zallamu. Yaa namticha nama miidhu. Wayita nama zallamuu jedhu namni namaa nama ajjeesuu qofasa. Zulmiin nama ajjeesuu qofaanii miti. Zulmiin maqaa namaa balleessuun zulmi. Olola namarratti oofuun zulmi. Waan abbichi hin qabne namarra kaayuun zulmi. Gosa zulmii hedduutu jira duba gartee. Gosa zulmii hedduutu jira. Hunda waluma keessatti qabiiti. Dammarii dammaqidu. Asirratti haa gorfamnuu, warreen diinaa isaa lakkisee siyaasaa jala kutedu. Warreen duba gartee diinaa Rabbii lakkisee siyaasaa jala kute, haadhihi hiya siyaasa. Tana Rabbi nu beeksisee nuti harka irraa kaafanne duraanu. Nahnu laa na'rifu walaa Dr.